أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu, fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, ni'maa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu, hojii tee keeysatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miine gali kara qabrii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree, arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن اهتدى به إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، إخوة الإيمان، حال أمتنا الإسلام الرخي سجروا حال بدا كناهن أركبني نميو عدوين التهدماتي جما جمنا في جما جما خانين التيوسن حال نتجرو حال هدو تعبا خيسجر صعب خيسه وان رادو بتشو فلو الر للبي اختين biyya teenya keessa ifirraa dhorkuu dadhabne, osoo Abdallaa Habashii aw Ahbaash dinnin Ahbaash seenee ulamaa'ota keenya hidha darbee taaba guddaa keessa nu seensise. Amma islaama kana dhowwuu ka dandayan karaa tokko arkatan. Aduwwiin hin raftu, nuti ni rafna. Karaa barbaadatanii karaa Oromootiin dhufan. Jarri kun diina keenya faasida godhuuf, diina keenya balleessuuf, ummata keenya namnin aduwwiin islaamaa amat 200 300 biyya islaamaa bulchitee waan godhuu hin dandeenye, namnin afaan kee beeku, namnin jala deemtu arra hunnoo waan diina biraatiin nu dhufanii diina san akka jala deemnu ijoollee teenya takka takka fuudhan, nama gurguddaallee jala deeme. Hedduu nama gaddisiisa. Jarri kuni irracha jedhaniin kuni akka aadaa Oromootti fuudhamee humaatii mi namni aadaa isaa qabachuu ni danda'a, laakiin islaamni nu dhorka. Aadaa Arabaatis keessa hin jiru. Maayyee irrattiin dubbadha, sheekkootiin isaanii waan irraa katabde irraa akka diinnin islaamaa kun aadaa Arabaa ta'etti dubbatan. Kanaaf jecha aadaa teenyaas islaamummaas qabattanii tana keessa jiraachuun huma takka isin hin dhoorku jecha irratti nuttumsu jiran. Jarri kun eenyu? Karaa shayxaanaa, karaa kufrii orma nu harkaa fuudhu jiran fuudhanillee millaa islaamaa irraa karaa kufriitti deebisuu fi hidhatan. Ammallee Rabbiin umrii isin haa kennu, arkuuf jiraattan if dura namni guddaan anumaa du'a ja'a, Rabbi beeka ka dura du'u. Umrii tiyyatti nan garsiisin gaafa Oromoon ahdii jaahiliyyaatti deebise, Rabbiin nan garsiisin. Laakiin saniif tattaafachuu jiran. Tattaaffiin tunilleen arraa miti, turtu. Jarri kuni afaan kee dubbatan, afaan keetiin si seensan, weak pointii kee beekan, akka Oromoo jaalattu beekan, laakiin diina keetitti deebi'i. Waan diinni kee siin je'u kana laaliitii yoo faallaa diina diina keetii hin deemne huma takka hin qabu. Aadaa teetiin islaama jajjabeessuun dirqama keeti yoo aadaan teessani islaama wajjiin wal hin dinne. Ormin arra diina kanaan deemu nama afaan keetiin dubbatu afaan keetiini si seenee ummata Oromootii kuni aadaa Oromootii dubbii gabrummaa san wajjiin walitti godhanii on ormin onneen butamteeti diina isaanii irraanfatanii amma karaa irracha kana deemutti jiran. Islaamoota millaa isaanirraa baafachuuf waan dhadhaban dhadhaban. Amat meeqa arra Oromoon dhufanii Itoophiyaa tana biliyoona meeqa kannaniifi akka dachiin tun Islaamnin keessaa dhabamu godhutti jiran. Umrii isin haa kennu. Kuni diina haaree. Diinnin haareen deemani kuni millaa Islaamaa irraa si baasa. Ati aadaa Oromooti dhaquun qaba yoo jette dura yaa obboleessa Islaamaa dura waan diina Islaamaa irraa si baasu kurnan ni beeytaa mee? Keessaa tokko sii fuudha. Yoo ati diina Islaamaa malee diinnin kaan ka Rabbiiti jette ati baate. Irrecha moo taarika isii akka gaaritti wajjin dhufnee deebinee lammeeysaa irraa dubbanna waan muktara'a uumamee qalbii teessanitti fuudhame jechuudha. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn. Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Akka karaa san deemtan. Okay? Kanaaf jecha namnin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ati akka islaamaattiin siin dubbadhu. Inna diina cinda Allaahi al-islaam jedha. Diinni Rabbi biratti islaama qullii jedha. Lakkii irracha. Irrachaas ni uummatan aadaa Oromootii mihiis. Irreessa moo reessa ka jedhaniitu jira sanirraa irracha jedhanii katabachuu jiran. Dokumentiin isaanii cufaatu nu harka jira. Ifirraa itti dhorkina. Nuti irrachaas hin arrabsinu. Rabbiin nu dhorka disipiliinid. Nama disipiliina qabu islaamni. Diina namaa arrabsu dhorka. Osoon hin beeyne diina keessan arrabsan jedhan ittiin dhufa saniis insha Allah. Rabbiin surat Ali Imraan keessatti inna diina diinin Rabbi biratti islaama jedha. Ati yoo diina biraa itti maganfattu karaa ibaadaa itti gootu. Yoo waan rasuulliin kaayee fi Rabbiin kaayee irraa ala yoo goote yaani marduud. Rasuulliin hadiisa hedduutti dubbata kana. Man ahdasa fi amrina ja namni waan nuti barsiisne ala godhe deebi'a isatti ja dhorkaadha. Kanaaf jecha godhuun kee kuni ichi dhayxee arkamtee du'aa'ii ichitti godhachuun kee iida biraa godhattee rasuulliin al-ciidu ciidayn ja ciidul fitra wa ciidul adhaa. San malee wahii qabna mawlida rasuulaalleen gaafa san zaman inni itti dhalate san siiraa isaa barachaa qara'aa waa barsiisuu itti ni dandeenya. Siiraa isaa barsiisnee irraa fayyadachuu walitti gorsuu ni dandeenya malee iida biraa hin qabnu iidni lama. Ta hijiraa yoo dubbanne hijiraan aadaa Arabaatii miti. Hijiraan aadaa Arabaatii miti. Hijiraa jechuun kaalandarriin Islaamaa kalakkaawame hijiraa iimaana. Alhijira al-iimaaniyya diina isaanii fudhataniiti baqatan. Sanirraa hin lakkaawame. Taarikhni Islaamaa taarikha mawlida rasuula irraa hin lakkaawamne. Kanaaf jecha jara mawlida kan na kofalchiisan amat meeqa mawlida amat meeqaatti guu jettuuni amat 1936 jedhan. Laakiin gaa beeki amma kuni dhaloota rasuulaati jedhan laakiin hijira. Tana iddoo ama 53 silaa itti edaatanii taarikha biraa godhatanii irra wayi. ومن يرغب عن ملة إبراهيم نمن دي ملة إسلام دين إسلام إبراهيم الرا وان يقولوا نمو ما هو متكم بين أيليهن قبني مردودة سورة البقرة نبقى في صدم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه خلاص أسومت سي دم الدم أه؟ نمن دين إسلاماتي أنا أه؟ بربادو جا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين نما هون قاوي. Kanaaf jecha yaa obboleessa kiyya, nama salaattu, nama soomantu, nama zakaatallee kafaltu, nama masgida soomalatti wal arkinu maali. Kanaaf jecha yaa obboleessa kiyya, aadaan Oromoo ta kaafirummatti si geessitu tun ta Islaamaatii miti. Ta Islaamaatii miti. Waan beekuu qabdu obboleessa Islaamaa, Islaamnin diina isa dura jiru cufaatu naasika. Yoo silaa Muusaan jiraate irra diina Muhammadin deema. Yoo Iisaan jiraate diina Muhammadiin deema malee hin jiru diinni biraa. Kaan cufaa ahkaamnin isaanii mansuuka, kitaabni karabbiiti. Mansuuka jechuun sanitti hime ka deemnu kana deemna. Okay? Kanaaf jecha Rasuulliin alayhi salaatu wassalaam gabaabatti nuu hime. Waan karaa Rabbii jannata isin geessu osoon isiniif hin himne hin hafnee jira. Akkasumatti ka jannata irraa illee ka jahannam irraa illee isin dhaabbachiisu hadiisa bareedaadha. Dhaabbachiisu osoon isin hin beeksisne hin taanee jira. Maali ka itti edaatu? Rabbiinis subhaanahu wa ta'ala arra akkuma diina keessan isinii guute, ni'mata keessanillee isiniif guute, waradiitu lakum al-islaama diinaa jedha. Diina islaamaa isiniif fedhe jedha. Tana ichi diina islaamaa ibaadaa karaa biraatiin gootu, ibaadaa uumamte ta suufiyyaatuu ni jennaahumi. Kanaaf jecha karaachaa kanaas irrechaa kanaas akkasumatti dhibbaa fi dhibbatti diduu qabna. Diina islaamaa wajjin faallaa deema. Aadaa Oromootiimi, Oromoon aadaa akkanaa hin qabdu. Tanallee dubbii waaqaa tanallee eessaa dhufte wajjin insha Allah wajjin deemna. Waaqa jechuun kuni rabbuma nuti itti amannu kana moo maal jechuudha? Yaa akhi, hirriibaa kaa. Hirriibaa kaa. Ormiin isinitti taphachuu jiran PhD digirii ka qabu cufaatu jaahilli jaahila diina hin beeyne aw taarika islaamaa illee hin beeyne akka fedhetti dubbata. Amma xiqqoo booda insha Allah ni dhaqaba bakka sanitti isaaniif raddiin kanna. Idan diina raachaa irrachaa kanaas hin feenu. Bakka biraatti maal jedha? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa yamuutu rasuulun illaa ba'ad, rasuulliin hin du'u abadan, ergame ergaa risaalaa isaa guutu malee hin du'u. Guute rasuulliin, waan itti eda'amu hin jiru, karaa ibaadaa itti nu garsiisanis hin jiru. Amat 5000 dura teenya yoo ja'anis haa qabatan, nuti islaama jenna, islaamarraa haa itti baanu hin jiru. Inna Allaha baaligu amrih, amriin isaa muraada isaa waasilun ilaa muraadihi, waan inni fedhu rabbiin ni godha. Dhume ka ambiyoota kuni mushkilaa takka hin qabu. Ka ambiyootaa kuni mushkilaa takka hin qabu, ka rasuulaa jechuudha. Na rasuulli nu hime, nu garsiise, rabbiinis nu hime akka diina kana nu guute. Kana ichi nuti diina bira ka fudhannee itti deemnu hin jirru hin jedha. Kanaaf jecha irratti hin deebi'aa. Kuni amrii ormiin doktorootni isaanii waraqaa katabanii waaqeffannaa maarree jedhanii weebsaayitii gubbaa kaayaniitu jira. Ka itti orma itti karaa hamaa itti deemsisan, karaa hamaa itti deemsisan waan arkachuuf gaa itti dalagan ni beeyna. Haa ta'u immoo rabbiin maal jedha? Nuti isaan diina raachaatis hin arrabsinu. Irrachaa hin arrabsinu. Laakiin raachin diina islaamaatii mihi, jala deemuu hin qabnu jedha akka islaamaatti. Aadaa Oromollee yoo ta'e jala hin deemnu, aadaa Oromootii mihilleedha. Rabbiin maal jedha suuraa tammee keessatti? Walaa tasubbu alladhiina yad'uuna min duuni illaahi jedha. Karaa rabbi ala nama yaamu kanallee hin arrabsinaa jedha. Fayasubbu allaha adwan bighayri ilmin, osoo hin beeyne, hin beekani diina keeti si arrabsaniiti hin arrabsinaa. We are disciplined creature. Waan hin jirre hin goonu, waan hin jirre hin goonu. Karaa keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekuu ka qabdu yaa doktor, maqaa keessaniin hin katabanne, bakka biraa keessatti meeseeja kana isiniif hin erga innaa chaalaanjiin isin godha, dhufnee dibeetii wajjin goona waan irra katabdanitti insha Allah. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Ka waan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaati. Ta keessatti waaran tan akhiraati. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Warri wali qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Rabbiin maal jaa suuratul hujuraat discriminationaa fi kun arabaa kuni diina arabaati kun nama arabaatiif dhufee ka je'u mee suuratul hujuraat qalbisiitii laaliitii baniitii baradhu laali. Rabbiin maal ja'a innaa khalaqnaakum min ba'da a'uudhu billaahi min ash-shayxaani rajiim innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafu inna akramakum inda Allaahi atqaakum namni Rabbi biratti jaalataa kanaan sodaate. Dhiiraa fi dhalaa irraa isin uumne, ammallee akkasumatti shanyii shanyii isin goone, shanyii irraahiis maaliif isin goone lita'aa akka wal beeytaniif. Inna akramakum jaalatamaan Rabbi biratti inda Allaahi atqaakum full stop discrimination hin jiru. Arabaami. Hadiisa Rasuulaattis maal jedha? Laa farqa bayna arabiyyin walaa ajamiyyin illaa bitaqwa Allah jedha. Taqwaa Rabbiiti. Eessaa yaati dubbituun aada Arabaati diina Arabaa jettee katabda. Hin jiru. Hin jiru. Tokkotu jaa Haashimiidha inni sanyii Rasuulaati ana awla naasa bi Rasuulillah jennaan qiila gayraka awlaa bihi mink nama biraa kasirraa Rabbi sodaatu guutuudha ati sanyii isaa nasaba ni qabda malee namarra hin caaltu je'een. Kanaaf jecha ammallee nuti diina namaallee hin arrabsinu. Waan feetan yoo dubbatan laa ikraaha fi diin yaa Rabbi laa ikraaha jibbana hin qabu dirqisiisuu hin qabdu nam tokko diinatti. Okay? Kanaaf jecha Kanaaf jecha waan ajaa'ibaa ummata islaamaa bayyanachuu qabdan. Aayata sadii ormi irraachaatii fi waaqeeffachaa waaqa jechuun qur'aana keessa jiraahu rabbiin ni beekaa jedhan. Laa ilaaha illallah. Rabbiin ni beekaa waaqa. Sheekha pheexeetootaa tahan beeynu sheekota akkamii kuni kannanii fi katabanii akka itti kataban jaahillin bakka san hin dhaqqabne aw waaqni inni jira jedhee jaahilatti himu ni fudhata miskiina. Tanaaf jecha nuti waaqa jechuun afaan arabaatti waan biraati. Waaqa jechuun waaqa isaan odeessaniimi. Waaqni sanuu rabbiimi. Rabbi hin yaaman kijiba kuni. Kanaaf jecha lahum cadaabun fil hayaati dunyaa jaa suurati racd 34 yoo ka qaraatu taate bani. Laal. Lahum cadaabun fil hayaati dunyaa wal cadaabu al-aakhirati ashaq wamaa lahum min Allaahi min waaq. Nama ibidda san irraa dhoorku hin jiru jechuudha. Waaqii prevention, prevent ka godhu aw ka defense godhu hin jiru jechuudha. Waaq jechuun waaqa ati deddeemtuunii miti. Waaqa ati deddeemtuunii quraana rabbii karaarraa maysitanii irratti hin dubbatinaa. Ifirraa dhiisaa. Ifirraa dhiisaa. ونحن بالمرصاد jala deemna nuti tarkaanfii gootan cufaa qur'aana tuyxan cufaa bira jirra kanaaf jecha suurati ra'dii 34 isiniif hin deebise lahum cadaabun fil hayaati aayatti duraa silaa qara'ee irra wayya لهم عذاب لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله نما بدي خنا نما بليسا قوله نما اتكفر ربي نم تيافس نمن الراس أوركو انجرو إبدا يسارا نمن سدوركو انجرو Namni makalaakaa hin qabdu jechuudha. Waaq jechuun wiqaaya, prevention. Okay? Wiqaaya jechuun waaq jechuun waaq waa verbiidha. Verbii fi naawninuu irraa hin beeytu jechuudha. وكذلك أنزلناه حكما عربيا جاء أماس ولئن اتبعت أهواءهم خرائسا يودمت افتراضيا محمد رسولان دبة ربين بعدما جاءك من العلم علم إيجا يا محمد ما لك من الله من ولي ولا واق أما اللي واق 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 جي واق انتم تأتي وديسو واق واق جتومتي محمدين الله افتراضيا يوته يا ربي سبحانه وتعالى أه إن رسول معصومة خناف جتشا نمن إبدرا أو قطعة خيرا si dhoorkee makkalaakayaa sii ta'e sirraa dhoorku hin jiru jechuudha. Kana waaqeen eessaayii ati waaqee kana waaqa jettee waaqayyoo jettaani. Waaqayyoon ammalleen waaqayyoo hoguu jaan waan xiqqaa waaqayyoo fi waaqa qabna waaqni guddaadha waaqayyoon xiqqoodha jechuudha akkasii xiqqooni waaqayyoo ja'anii ja'an. أوكي أكسي أنزلنا القرآن على أصول الشريعة وفروعها للحكم بين الناس ولئن اتبعت فرضا درنهم خنا أهواء قومك وأن Qawmiin tee jala deemtu kana yoo jala deemtu taate namnin azaaba Rabbi irraa si gaashaana sii ta'ee si dhoorku hin jiru jedha. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. أولم يسيروا في الأرض جاء فينظروا كيف كان عاقبة الذين جرى إسن درا دچي تنجاري هم إسن رقب أه؟ أه؟ فأخذهم الله بذنوبهم بدي إساني تربي فولي وما كان لهم نم تكون تاني في سانيف خا عذاب ربي الرا باسي ربي واق jechuun wiqaaya irraa dhufa, prevention أو دفاع dhorkuu tana malee waaqa jechuun waaqayyoo ati deddeemtuun sanii miti. وما لهم من الله من واق. سورة غافر 42 gubbaa jira سورة غافر. Akkana amma maal je'a, maal je'ee kataba namicha maqaaniin irraanfadhe? The difference between ja farqiin bakka adda addaan jiru amantii Oromootii fi and the other two big religion, diina lama gurguddaa practiced by Oromo, Oromoon jala deemtee itti dalaydu, is that of other two got not only the faith in one God but also the element of culture from their people. Allahu Akbar. Maali kijibin akkana? Jarriin Oromoo kuni deemu kadeemuun diina isaan deemaniin kuni rabbi tokkochi qullaa amanuu osoo hin taane aadaa Arabaatu keessa jira jedha. Kootu, I will challenge you. Aadaa Arabaa takka ati waan hama jettee irraa himtee nu fiddu kootu. Aadaa Arabaa yoo silaa ta'e Ka'baa qulla ceehaniimi. Mee aadaan jaahiliyyaa takka badiita qabdu keessa fidi. Hin jiru. Tana ormaanii culture people in the which they first emerged. We can see here the Arabs accepted the concept of waaqa tokkicha. Waaqa tokkicha Arabni ni fudhatee jira. Akka isaan waaqa waaqa diina Islaamaa keessaa kaayanii. While still keeping pre Muhammad Arab culture in Islam. Which one is it? خمن. But we'll challenge you officially sila. I will karaan itti si barbaadu jira. We'll challenge you kana jenna. Khammeedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam aadaa badduu ta fuudhee keessa seensise walla aadaa Arabaatti itti seensise? Ciida fi ciida lama qabna, ciida lameen san aadaa Arabaati. Tammumata aadaa Arabaa rasuulliin salawaatullahi wasalaamu alayhi keessa kaaye. Yoo aadaan Arabaa karama, arjumma, jeenummaa san fudhanne is okay, sirraayis ni fudhanna. Oromootis ni fudhanne, waaqeffachoota yoo qabaattan waan diina wajjin faallaa hin deemne ni fudhanna. Kanaaf jecha that is why it is not actually bad that the some Oromo nations accept and they believe in the two monotheism. Diina Islaamaallee Islaamni fudhatu humaan qabuu jaa. Laa summii bakka itti siin diru. Fudhachuun huma takka hin qabdu jaa, gaariidha jaa. It's not too bad. But not good if giving more value to the culture of the nation from which the religion come. Islaamummaa fudhatan gaariidha jedhu. Laakiin culture isaanii fudhachuun gaarii mii culture keessa seensiisi waaqeffachaa waxyiin rabbiin erguu bishaan gubbaa, dhagaa gubbaa, muka gubbaa, gaattiraa san gubbaadha moo maqaan isii maali? Ta baandiraa itti godhatan. Waxyiin ichi bu'aa, qaallichatti bu'aa waxyiin. Qaallittii qabnaa, discrimination dhalaa hin qabnu. Deemiitii insha Allah waan alamniin dhalaan alama keessatti itti cinqame yoo rabbiin jee insha Allah babal'isneeti wajjiin ilaaluuf teenya. Kanaaf jecha from which the religion is come, damaging the good element of our own. Of course, good elements of foreign culture, yeah. Foreign culture, Arab culture jechuudha. Arab culture san yoo ni fuudhuu ni dandeenya waan gaarii ta'uu je. Without damaging the good element of our own. Waa hammi ka qabdu ati yaani nuti Islaamatti ni dinna. Islaamatti aadaan jaahiliyyaa ijoollee faa beelarraa ajjeesanii dhalaas akka fedhan wajjin ta'anii waan badii san cufaa keessa Islaama keessa ni jira yoo jette Islaama hin beeyne jechuudha. Kanaaf jecha waan aadaa bareedduu yoo qabaatte bring it. Ni accept godha. Faallaa kana. Laakiin tun aadaa teenyaati, waaqnin qaallutti dabarse, messengerriin isaa qaalluudha ka jettu maalirraahi Islaamaas tahaa jettee kanaas tahaa jetta. Kijiba kuni faallaa deema, is contradict godha. Kijiba keeti waan deemtuuf diina islaamaa dhowwuufi deemte. Ammallee deebitee kitaaba isaanii keessatti maal jedhan? For instance, the similarity between dibbee qaalluu, qaalluu drum jechuu isaati, dibbee qaalluutii fi qaalluu qaalluu and the beat of Tigree jedha. San muuziqaa Tigree wajjin goradhu, san isaanii si deebisa. Yoo Tigreen isinirraa muuziqaa fudhatte isaan gaafattanii jechuudha. Amma raacha irracha kadeemtaniin diina faasida, rabbiin leen hin feene, diina islaamaatii mihi abadan, diina islaamaa wajjin faallaa deemaa, ifirraa eeguu qabdan jenna. Amma divinely inspired priest jedha. Namni waxyiin itti bu'u, spiritiin itti bu'u jedha. Qaalluu ifi priestess qaallitti. Laali amma waan jiru tana booda. It is one example that the Oromo tradition, traditional religion was progressive. It is modern. Dhalaafis haqa kenna. Okay? On issue of gender equality in religions, in religious affair. Karaa diinaatti tokko kennaa jaa. Tokko jaa. Kanaaf jecha jarri biraa taatu je. In contrast, ordination of women for the priesthood has only recently entered in the Catholic arena, Catholic ja. Okay, Church and Protestant. The Ethiopian Orthodox Church, which has a long history of coronating and the crowning woman, mootii dhalaallee qabanii, laakiin bakka diinaa sanitti discrimination addaani filanii dhiiraa fi dhalaa jedhe. Islaamni hoje, they are more silent on this issue. Dhagayullee hin fedhanii jira. And now the major religion have more gender inequality. Racistiidha islaamni ni jechuudha. Kijiba isaati ortodoksii dubbataa, wallaa kaanii dubbata, inni isa pheenxeedha. Kanaaf jecha bakka itti inni dhoowuu fedhuu ni beeka. Isaan wal quba qaban, harka tokko jiran, islaama harka tokko ta'a. Minisoota harka tokko ta'a. Dhiisaa ganda keessa waan deddeemtan kana ifirraa dhiisaatti takka ta'a. Aduwwiin isinitti heddummaatti. Jabeenyiin laaffachaa deemi. Kanaaf jecha irracha jechuun diina kufrii isin seensisu, diina kaafiraati. Rabbiin isin irraa hin taqabbalu. Dalagaa teessan amati meeqa ka dalaydan arra diina haarayaan isiniif dhufanii akka aadaa Oromootti godhan. Even yoo aadaa Oromoo taate dhorkaadha. Aadaa Oromoo haa goonu, dhalaaniis qullaa haa harma isii dhaabbattu, akkana dhaabbachuu haa wallistu, morma jala wal jala haa seenanu, aadaa san hin taqabbalu. Jaarsa du'e illee takaastu akkasii. Taanis shubbiraa gootee, yaa akhwaani, tuni akhlaaqa irraa ala. Nuti islaamnin nama akhlaaqa qabu. Kanaaf jecha yoo rabbiin je'ee, rabbiin subhaanahu wa ta'aala isiin nu cufaatu karaa diriiratti nu haa qabu jenna. Rabbiin sharrii ahbaashootaatii fi sharrii irrachaa kanarraa rabbiin nu haa qabu. Kana booda yoo rabbiin je'ee dubbiin irracha asirratti dhaabbattu. Kitaabni isaanii dheeraadha. Hanqa researchii goonuu nama dandeettii qabdu wajjin akka gaarii qopheessinee, fuula duraa akka gaariitti waraqootaas facaasnee, akka gaariitti orma awarenessii itti uumna. Diina kufriiti, kufrii kasi seensisu yoo aadaa ta'e taatellee irraa dhaabbachuu akka qabdu. Afa إن ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه خطه. نمنين دين إسلام راسي باسو خيسا pointiin kurna خيسا تنا الاعتراف بدين الكفر فيخرج من راسي باسا يو إسا أكدينا ربي يتلي نا ربي إنها وفقوا، ربي شري أحباشوتا في شري الرجاء خنرى ربي إنها قبوجن. صومنين آداء عرباتي، زكاتنين آداء عرباتي، بوده حجينيس أكد تقولن godhiinsin san aadaa arabaatiimi. Asnaama aw haawiltiin ichi keessa jirte irra abbadnu hin jiru. Soo aadaan arabaa as keessa takka illeen yoo jiraatte, akhlaaqni yoo jiraate, karamni yoo jiraate, waan gaariin jiraate malee waan arkitee faallaa diina wajjin deemu tokko hin jiru. Kanaaf jecha obboleeyyan islaamaa ifirraa eegaa. Sagantaa biraa hanqa walitti dhufnu nageetti jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Qophii gorsa waliigalaa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan, waan inni muudeemu fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, nicmaa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu, hojiitee keeysatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu. Osoo nama miine gali qara qabrii imaana nu guute sabriin nu jaare. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaare imaana nu guute sabriin nu jaare. Qophii gorsa waliigalaa. Haqaan gabbarame.